Atilee yaada loloo riqicha kajeelte kaa raareef riqicha jaarree galaanna akkamaa ta'u. Atilee yaa keessummaa ol darbuuf kajeelte kaa golaaf goolloon kan abbaa keessummaan diinqaan gahu. Odeebbaa shiraan qaba kan diree keessaa dhahu du'ee tan bada malee keessummaan diinqaan gahu uduu abbaa koo haa ta'u uduu abbaa koo haa ta'u. Dubbiin kun icciituma odaan guyyaan daraaru kormi gateettii sobaa gadaa meelbaas hin nyaaru. Biiblee rorroon sarminee raabaaf doorii dhaqabu. Taankiif jettiidhaan dhuftus dhaloonni qubee kun sodaa qawwee hin qabu ajjeeseetu dibata du'us gumaa isaan nabu du'us gumaa isaan nabu. Numa baasa gumaa keenya gara laafuun ammeenyaa diinaa nutti bitte kaa. Harreedhaaf okaa hamnaan garbuu malee jette kaa. Kan qubatti qabantu qubaa namatti qaba. Qaaraa harkaan dhaabanii booddeen ishii nama guba nama haaloon baafanne nama lammiin falmanne dugdarraan dhabdu quba hamattu quba quba. Siin nama yaa nama naa yaa namicha fira koo yaa namicha fira koo yaa diimaa diinaaf dibbee. Tulluun sitti jiguu moo lammeen si jiguu wayyaa. Afaan namaan dubbatta akka tamboo fi gaayyaa. Guutuu sawwaalchan qabdu badduus barbaachan qabdu koo lammii keessi wayyaa anu lammii keessi wayyaa. Nan dhufa jedhee yoo hafee nan lolas jedhee yoo rafe dheerattus karaa nan hambiftu yoo rafe garaan na rafiftu diina keerraa roorriftu akkamiin lammiitti calliftu soorataan kan booree qabu kormatu lagaa bookkisa lafti yoo bariide mimmisa hantuuta lubbuudhaan jirtu boofatu jira liqimsa diinni haqa keenya dhidhimsa. Dandeenyu hundeen buqqifna yoo ditte ilmootti guddifna diina buqqisuu dhuma qabna. Kan gaaf duraallee gumaan hin baane jedha kunni dubbiin jabaattee mirgaa biyyaa falma dhaloonni har'uma jabeessi bullaan lafee taati tiruuni mirga uumamaallee nurraa mulquuf jirti jarreeni ulaan baniini bobaa jalaan seenti gadeeni dallaa jabeessi abbaa dhumaan tolti qe'eeni jedhiini jedhiini ijaarsa kee tolchi jedhiini abbaa dhumaan tolti qe'eeni gumaa si nyaanne maallaqaani ajjeefne baafana dhiigaani sodaa qawween qabnu jedhiini of kaabachiisuun ni gumaani. Xinnoon qabdu diinan tuffatini gaayyoon dhiira okkolchiisa. Hin amanin alagaan bineensa bishaan si nyaatu si kobalchiisa. Nu callifna arba ciise seetee nu dammaqna boolla meeqa buute. Akka dhukaaf tefsilaa dhumneerra gamtaan lolle kanumaaf cimneerra. Mirga kootii cabnaan mee harki bitaa maal harka sana hubataatu harka. Ormi yoo dhiichifatu jidha keenya hoo lammiin mana hidha nulleen akka dhiichifnu fedha. Ormi yoo burraaqee kolfuu koo garaan didee gammachuu jaallan koo dhuman daagadha. Goota tugumaa baafata gaafa ajjeeses dhaadata kan du'e seenaan yaadata. Gowwaa bineensa boollaa tokko sagal waraanu wayiluugna taane tooftaa dhabaaf turre duraanu hayyuu wal taate biyya falaa walitti tasaasa lubbuun sodaanne harka qullaa mormarra saasa onnees jennaani sanyii taaddeetii bardhaloonni wangama hicciitii sadaamsaa dootii barfakkeenyi jedhiini jedhiini sodaa qawween qabnu jedhiini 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 of kaabachiisuun ni gumaani jedhiini jedhiini dammaa of dibdanii afaani jedhiini jedhiini maalum nu sossobdu malaani jedhiini jedhiini haraara keenfeenu jedhiini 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 ajjeefne baafanna dhiigaani jedhiini jedhiini sitti jiguuf jira bargaarri jedhiini jedhiini bilisummaa keenya haraarri.